Miidhaa sirra ga'e. Yaa nafa lafee koo miidhaa sirra ga'e. Haala uummata keenyaa, haala uummata keenyaa ija keessa laalaatiin hin boo'u malee guyyaa waa dubbatu. Amma gargaarsi daakuun fudhe kun akka waan gofotara qotadhee galfadhee, akka waan bocadhee galfadheetitti na dhagahame. Nu dhaqqaba, beeltiin guddaara, dhumaa jirra. Dubbachuudhaaf haalli uummanni keenya keessa jiru baay'ee nama yaachisaa, nama dhagahama. Xiqqoo tana finnee ammoo guddaa haasa'uun ammoo nama dhagahama. Heydar haa ulfaatu. Miidhaa sirra ga'e. Yaa nafa lafee koo miidhaa sirra ga'e. قلنك يا ربي موتي دنيا ديني أتركون تأي غرغر سكتني. قلنك يا ربي موتي دنيا ديني أتركون تأي غرغر سكتني. Aduwi wamaraan nuti cufu sukarraa qabna uummata gaarii leelaa fuqaraa uummata saamamee bahe mana saarraa kaabaa keebban jennee baafee dhiyaarraa wal waame waan qabuun dhaabbatee wal biraa walitti lallabee dubartii firiiraan duraa nu yaannee wal biraa. Fageenyi hin baafne addaanii ati koonu ta'ee gargaarsa keetinii. Yaa uummata keenya siin galateeffannaa, uummata akkas walee karaa laafu qabna. Akka qaama tokkoo gamtokkee miidhamnaan hawaasa buqqa'ee wal ta'ee simannaan baadiyyaa ka'ee walitti birmannaan agarree gamtoomaan harka wal qabannaan baadiyyaa ka'ee harka wal qabannaan. Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harka fuunee akkam jirtan kabajamtootaa fi jaallatamtoota uummata keenya kan Oromoo biyya alaa biyya keessa jirtan hundumti keessanuu, akkasuma kanneen lammii miidiyaa daawwachaatiin jirtan, guyyaa har'aa an Oromiyaa magaalaa Finfinnee irraa kaanee Shaashamannee keessa qaxxaamurree magaalaa Ajjeedha jirra. Magaalaa Ajjeetti obboleewwan keenya kanneen miidhaa beelaa hongeetiin dararaman rakkachaa jiran, hawaasa keenya hawaasa bal'aa godina Arsii Lixaa aanaa Shaallaatti miidhaa gara garaatiin rakkachaatiin jiru. Obboleewwan keenya ilmaan Oromoodhaa biyya alaa biyya Kuweet jiraatanii qarqaarsaa qarshii Itoophiyaadhaa 1,000,000 fi qarshii 200,000 waan abbaa warraa yookaan maatii tokko nama 1,200 ta'u obboleewwan keenya biyya alaa taa'anii nutti erganii, hayyuu keenya kabajamaa fi jaallatamaa beekaa Sheek Ustaaz Doktor Qamar Hussein Haaji Hassan Sheek Siraaj Gammadii wajjin ta'uudhaan akkasuma jaalle isaa wajjin guyyaa har'aagaa aanaa Shaallaa magaalaa Ajjeetti argamna. Obboleewwan sagantaa kana yookaan qarqaarsa uummata kanaaf taasisaniin warroota sagantaa kana irratti hirmaachisaniin Sheek Yaasin, Sheek Qaasim, Sheek Abdusalaam Hamboo, Sheek Jamaal Hussein, Abdii Hussein, Muhammad Dheekamaam, Abdii Gahoo, Muusaa Muhammad, Kadir Hussein fi obboleewwan hedduun asirratti argamanii sagantaa kana nu godhanii. Egaan uummata keenya biyya alaa biyya keessa jirtanii, sagantaan keenya guyyaa har'aa bifa miidhagaadhaan jalqabeetiin jira. Kabajamtoota keessummoota, rakkoo hongee beela uummata aanaa Shaallaa mudateef kennaa midhaan nyaataa gargaarsa iddoo garaagaraa irraa arjoomuudhaan walitti qabdanii dhuftanii asitti argamtan hunda dura baga nagaan dhuftan, anaa dhufuu isiniin jedha. Itti aansuudhaan uummanni kun uummata aanaa Shaallaati. Aanaa Shaallaa keessatti jijjiirama haala qilleensaa walitti aansee waggoota lamaan sadan darbe tureen hongeen guddaan uumamee jira. Hongee kanaan uummanni waan nyaatu hin qabu, rakkoo beelaa hammaataadhaaf saaxilamee jira. Aanaan Shaallaa gandoota 39 qabdi. Gandoota 39 keessaa ganda 30 ta'u irratti guutumaan guutuutti oomishni badee jira. Gandoota salgan hafe irrattis 30% kan hin caalle, 70% ol badee rakkoon hammaataan akka jiru ni beekamaa jechuudha. Uummanni kun gargaarsa guddaa barbaada. Uummata gargaarsa guddaa barbaadu. Baay'inni uummata aanaa kana keessa jiraatu naannaa 250,000 olii uummata ta'u aanaa uummata badhaa of keessaa qabu. Kana duras gargaarsa uummata kanaaf gareen amma dhufanii as ta'an kun Haaji Hasan fa'a, Dooktor Qamar fa'a, Haaji Siraaj fa'a, Sheekh Huseen fa'a akkasuma dargaggeessa keenya quuqamaa sabaa uummata kanaaf quuqamee iddoo hundatti olii gadi socho'ee hojjetu Haayidar Abdii deeggarsa kanaaf dura gootanii fi kanarraa kana walitti qabeet maqaa bulchiinsa aanaa Shaallaatii fi maqaa uummata aanaa kanaatiin ulfinnaa fi galata guddaa isiniif galchuu barbaada. Ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جدا دركي يا رب نراها كاس، يا رب نراها كاس، يا رب نراها كاس. ستو ملك اللي ملا يوسف اللي تيوك اتاتي اللي تي ربين إسات أمني تقوم ما إسات رب نراها كاس. كانت أنسي واسنيهم أن nu amma baaneerra mana lubbuu teenna kennineerra isini. Isinillee niyya gaarii nuu kennaa, du'aayii nuu kenna. Rabbi nurraa waan kana akka kaasuun nuuni jedha. Hadha namni kun nama addunyaan barbaaddu, nama gizee hin qabne shaalla. Doktor Qamar jechaan Awurooppattii tana keessa nama gulufaa oolu nu dalagaa ofiiti. Dalagaa san cabsee ummata akkana cabe anini dalagaa wayituu barareen dubbadhu jedhee hadhallee utuu bakka hedduuti itti dawwalan dhiis. Kaan ammoo tuqu malee hin dhiibne. Mucaan kun ni ijoolle. Yoo inni balleessee jedhee qaxxi goonee qabannee leenjifne malee isaa yaada akkanaa yaadee jedhee mooraalii isaa dhawuullee hin qabnu, cabsuullee hin qabnu. Heydar haa ulfaatu. Kabajamtoonni abbaan keenya ka uduu ijoollee nu muluu biyyattii Oromiyaatiif abbaa ta'e Qamar Hussein haa ulfaatu, Shekadir haa ulfaatu, Haaji Siraajis wanti ajjirtan kun muluun diqqaani guddaan keessanuu ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha. Warri alaa nu gargaara, gargaarsi baqii hin taane ka dhossanuu hin jiru jalaa wal tuqe jedhan gargaarsin waliin makkaraaraarra. Isinii ammoo Rabbi rahmata haa godhu. Haqa isin ergitan sumuniillee olii gadi hin gorsinuuyyuu. Idimee kanaan nu amma nama ganzabaan himamuu miti. Nama laa ilaaha illallaan himamuu. Ijoolleen biyya alaa akkasitti nuu beeka. Ijoolleen gadda badhaasa kana nuu ergitan ammallee irruma nuu deebi'a. Caarataa akka biyyattiititti koyeetii kan nyaate. Koyee caarataa nyaateera. Ameerikaanuu ganaa isinirraa fuudhuu heda. Awurooppaan muluun qophaa'aa jira. Isinillee warri koyeeti hulattii qara jirtan sani. Oluma siqaa giddiin qabaatinaati isiniin jedha. Wa sallallahu alaa sayyidinaa Muhammad wa alaa ali Muhammad. Duraan dursee abbootii keenyaaf obboleewwan keenya kana yaadanii waan kana qindeessanii asii argamaniif maqaa bulchiinsa godina Arsii Lixaatiin ulfaadhaa baga nagaan dhuftan isiniin jechuu barbaada. Warra kana yaadee nuu dhufeen dooktoriinis haajii hunda keessanuu maqaa bulchiinsa godinaatiin irra deebi'ee ulfaadhaa jechuu barbaada. Galatooma. Asumaanii dooktor Asbahanii haasaa gabaabaa nuu godhan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. guyyaa akkanaa waa dubbachuu nama ulfaata. Sila akkitti dubbatanillee wanni dubbatanillee akkanaa miti. Haala uummata keenyaa, haala uummata keenyaa ija keessa laalaatiin hin boo'u malee guyyaa waa dubbannu miti. Ofii ammoo Rabbi Quraana ofii keessa yoo dubbatu inna Allaha laa yughayyiru maa biqawmin hattaa yughayyiru maa bianfusihim jedha. Rabbi haala tokko waan qara qaban namatti hin jijjiiratu, uummanni sun waa badii uume haala ofii jijjiiru malee jedha Rabbi. Nu amma imaantu nu keessa waan dubbannu miti sina hoo dhaabbanne. Wallaahi rakkinni keessan kun waan nu furamuu miti. Warri biyya alaa jirtan wanni isin amma muncisaa qeeccee godhaatiin doolaarri maalii ergitan kun wama takka rakkoo uummata keenyaa hiikaan jiru. Birrii akkuma duratti haajasan jedhan uf muraa waan dandeettan isin saba kanaan boonaartan alallee oteettan saba qabna jettanii sabni keessa isin jala dhumaara biyya qabna jettanii gaafa sabni irraa dhumate biyyi ka abbaa biraa ta'a. Sabni keessan gaafa beela irraa dhumate abbama dhufetu irra dhaala. Kama dhufetu ka biraattu dhaala. Kanaafuu biyyallee hin qabdanii argaartanii waan itti galtanii hin qabdanii hiyyeessa keessan kana kasi dhumataa jiru hin callisinaa waan jirta waan qabdaniin ka Awurooppaa keessa jirtan warra dheengadda biyya Saudi Arabiyaa irraa ergisan galatoomaa dhageennee jirra ka Kuweetii illee argaa jirra. Ammoo gahaa miti waan dandeettan labsaa waliin lallabaa bakka jirtanii Feesbuukii irratti illee akkasuma Instaagiraamii fi warra amma Telegiraam irratti dalagaa jirtan illee waan kana babal'isaati uummata keenya ka baraara. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Biyyi tun biyya seenaati, biyya toohidaati, biyya qabsa'ooti. Achi ilaalina biyya haaja san gammadaati. Biyya shee Hamiid Arsichaati, biyya leencan keessaa baate. Yaa Rabbi nu dhiisi. Harki namaa uumaa namaan godhu yaa Rabbi rahmanni kee yaa Rabbi hin dandeetta rahmata kee yaa Rabbi nuu buusi. Dhugaa dubbachuudhaafi haalli uummanni keenya keessa jiru baay'ee nama yaachisaa nama dhagahama. Xiqqoo tana finnee ammoo guddaa haasa'uun ammoo nama dhagahama. Xiqqoo finnee guddoon haasofnu nagaa annaa jiraadhaa horaa bulaa deebanaa dagaagaa daraaraa isin jaaladha hundi keessan iyyuu. Yaa uummata keenya jirtan biyya keessa, yaa kan fagoo dhiyoo biyyoota alaa teessan, Isiyaa, Afrikaa, Awurooppaa, Ameerikaa keessa, yaa kan uummata gargaartan hundi keessan Rabbi sinaa milkeessu duniyaa akhiraa keessan, gumiin dagatamne taate gochi keessan keessattuu jiraattonni biyya Arabaa keessa. Silaa biyya kanaaf kanatuun jedhee bayeessa himuu baadhu si beeka mootiin irra keessa rakkoo duniyaa akhiraa keessa sina baafatu rabbiin hayaatire kunu ta'ee gargaarsa keetiini. Yaa hawaasa keenya alaa biyya keessa rabbitu si jise qalbiin kee dureessa qabaataa dhabaa koo gochi kee nu boonsa qabaataa dhabaa koo gochi kee nu boonsa. Waan barana gootan maal jedheen odeessa waan isin nuuf taatan seenaatu galmeessa walitti nu haa qabu yeroo dhiyoo keessa waan fagaate nuuf dhiyeessa kadhataa tattaafannaa ni hayyatire kunuu ta'ee gargaarsa keetiini. Yaa uummata arjaa rabbi isin nuuf kenne gumaata keessanii mataa ol qabanne qabna uummata gaarii waliif waan kusanne. Daabula. Akkasii. Mee haalli rakkoo keessa jiru bahuu beelaa wal qabatee mee rakkoo akkamii akkamitti isin mudataa jira? Rakkoon akka akkamii nu mudatu rakkinni beelaa kun guddisee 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 nu gudda'eera. Bishaan amma ammoo bishaan illee hin argannu bishaan illee dirqama nu ta'eera beeltillee nu qabeera hanqinnaan walitti nu dadhabsiiseera. Dadhabnee irra guddifne. Kanaafuu uummanni keessa biyya alaa jiraniin maal jettaniin ijoollee teenya hedduu isin daawwata akka isin qarqaraniif qaama mootummaatiin maal jettan ijoollee Oromoo teessan maal ilmaan keessan maal dhaamtan? Du'aayii goonaaf. Nu dhaqqabaa jedhaa. Nu dhaqqabaa beeltii nu goddaaraa dhumaa jirraa jennee bakka isaan ammoo nu gargaarne du'aayii goonaaf. Mee sababa beelaatiin wal qabatee miidhama akkamii keessa jirtan mee uummatatti himaa? Miidhamni nu qabnu miidhamni boqqollaa nurraa badeera baraan. Boqqollaa eega badee namni tokkochi da'oo dhufee hamaamoo kan nyaatee hin jiru. Tokkoffaa lammaffaa ammoo bishaan hin qabnu. Bishaan kun aanaa Shaashamannee keessa dhaqaa gaarii harree ittiin fudhanna. Akkana ubbadannee asiin fugeenneera jechuudha. Mee uummata Oromoo biyya alaa jira hedduu jira abbootii qabeenyaallee qaamni mootummaallee isaanin maal dhaamtan mee akkasiin qarqaraniif? Isaanii wanni dhaamne nu gargaaraa dhumaa jira. Isin eebbifnaa. Amma gargaarsi daakuun fudhe kun akka waan gootaraa qotadhee galfadhee akka waan bocadhee galfadhee itti na dhagaamee irra guddina qaqqabeennaati nyaata illee isin hin gaafadhu nyaata wajjira nyaadhaan wama qabde irra biyya keessa irra qabde irra na gargaara isin argachuu kun guddaa bakka hin guddadha ulfaadha galatooma. Obboleettiin teenya haati teenya waan jechaa jirtu ana zayitii fi daakuun nan fayyadu zayitii fi daakuun kan nan fayyadu yoon lubbuudhaan jiraadhe qofaadha. Kanaafuu lubbuu kee naa baraara jetti. Kanaafuu hawaasni keenya kanneen viidiyoo kana daawwachaa jirtan Akka carraa ta'e yoo viidiyoo kana daawwattanii namni gartee ani rakkoo isin keessa jirtu kana keessa cinaa si dhaabbadhee si dhaafan fura warri jette yoo jiraattanii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaan ka isiitiinis peejii irrattis koomentii nu barreessaa argachuu dandeessanii rakkoo hamaaf dhibee hamaadhaaf saaxilamee jira rakkoo jajjabaan qaba jettanii as keessaa namni rabbiin isin laaffisee yoo jiraattan ammoo akka nu dubbistanii si cinaa dhaabbattan yaamicha isin goona. Guddadhaa guddadhaa ulfaadhaa isinillee ulfaadhaa. Kee abshir rabbii jira. Ishi ulfaadhaa isinillee galatooma ulfaadhaa darajabbaa ulfaadhaa isinillee. Nagaa isin haa galchu. Nagaa hangala waan nu kennitaniif galatoomaa isin jenna karamaa milkaa'aa makiinaa nagaa gammadaa gammachuun gala warra kana caalaa rabbiin isin haa guddisu beekumsa buluu isin haa kennu rabbiin. Ijoollee waan kana isin ergite namuu maal jettan? Ishi ijoollee kana nu ergite assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Rabbiin jazaa olaantummaa kaleessa qabu kakalee hadiisa rabbiitiin bu'ee rabbi jazaa isinii haa deebu. Nu akka bara baranaatitti qaalessi gabaa ol ka'ee wanti waa hin bitannu hin jiru. Ka jaartii akka nama saamichaatitti wanti ardii keessa badhatuu fi qara loon raafataa aannan dhugaa aannan hin jiru. Qara boqqollaa nyaataa wama wanuu qotataa wanti sun hin jiru. Roobaa wal qabatee wanti kun waan nurraa badeef waa achi hamma dandeenyeen nu isin dalga dhaabanna jettanii nu dalga dhaabattaniif galatoomaa isiniin jenna. Warroota iddoo deemanii iddoo kanatti waan akkanaa isin geessaniifillee guddadhaa hagana irra sadarkaan keessa olaa ba'u jenna. Daa'a daa'ima keenya ka ala jiru ka nu gargaare ka wama muluu achumatti nuu beeke guddadhaati hagana irra duniyaan keessan olaa ka'u borullee akiratti adhallee mana qilleensaati isin haa toltu jenna. Isin eebbifna. Kanaafuu wanti nurra ga'eeru wanti bara akka adhaatiin nu mudate waan qara nu mudate hin beekne bara sadiin kana dirqituu nurra ga'ee wanti muluu ol ka'ee kanaaf nu gargaaruu keessaniif galatoomaa guddadhaa sadarkaa guddaa argadhaa waan hadhaa'u rabbi isinirraa qabu waan mi'aawu isinitti haa kennuu jenneet salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jennee buunna. Rakkoon amma isin mudate maalidha? Rakkoo kana keessaa bahuudhaaf ammoo furmaanni maalidha? Viidiyoo kana yookaan miidiyaa kana baay'ee daawwataa jira maal jettanii isin walumaa galatti rakkoo keessan akkamitti ibsatan? Rakkoo keenya ibsinee uummata nuu kenneen ijoollee achi baatee nuu kennite rabbi isii haa kennu jannata rabbi isii haa kennu jenna. Rakkoon keenya waggaa sadii fitina boqqollaan hin jiru. Uummanni adii ati argitu kun ka boqqollaa harree nyaatu amma daakuu amma ta'e bul'aaraa. Uduun rakkatin ka ilmaa ka dhiiraa hiika boqqollaa kan geenne akkana daakuu ammachoon rakkinna. Bisaan jaarkaanii tokkotti ka bitaniin birrii 60 isa eessaa fuudhanii rakkoo uffitiin ajjiraa yoo waan rabbiin nurraa buusu taatee rabbi nurraa buuse malee waa ofirraa buufnee hin dandeenyeef rabbiin kadhannaa siin jedha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Eenyu maqaan keessan? Maqaan kiyya obbo Mahammad Ajaarraa jedhama. Har'a mee asitti maaf argamtan? Hadha wanti argamneef rakkina kokkee hongee beelaa irraa kaka'ee gargaarsa kana fudhattan jedheen waamaniit ka dhufte. Mee rakkinni isin mudate rakkina akkamiiti? Sababa maalii beeloftani? Rakkinni beela'uu dandeenyeef waggaa sadii irraa jalqabee rakkina roobaa irraa kaka'e namni wanti qotate jalaa bade horii gurguratee fixee kokkee waan fuudhee nyaachuu dhabuu irraa ka'e rooba hanqina caamaa irraa ka'eeti kan beelli nu mudhateef. Mee naannoo keessanitti sababa beelaa kanarra kan ka'e wanti addaa wanti argame wanti uumame maali? Namni dhibamuu jira, du'uu jira, rakkachuu jira, rakkoo adda addaa jira. Rakkoon akkanaa kun naannoo keessan yookaan ganda keessan jira? Jira egaa waggaa sadii ka jennu kana keessa waggaa duraa darbillee waggaa lammaffaa bara 2004 irraa jalqabee namni beelaaf du'eeru illee hin jira. Ka himamee gabaafamee aanaa illee beekuu hin jira. Ka horii illee ka dhumatee beelaaf du'eerutu jira. Akka bona baranaatittuu horii harreen hobolaan lafa nyaatu dideera bonaaf dhaggabee jechuudha. Injira bonatu miidhaa ka'e harreen loon dhumate loon nama loon 10 fixate 20 fixate 50 fixate jira naannoo keenya kana. Nuyi kanaafuu uummata keenya biyya alaa jiran maal jettan abbootii qabeenyaatiin maal jettan mootummaadhaan maal jettan? Mootummaadhaan akka jedhaa nu haga rabbi nu roobee waan rabbi nu roobe saniin qotannee waan nyaannu waa kadhataa argannuuf gama namaatiin ammoo deeggarsa guddaa aduu nu godhanii du'a keessaan baraaramnaa mika jedhu kadhataar. Jabaadha inshallah rabbi jira. Alhamdulillah isinillee rabbi haa gargaaru galatooma ulfaadha kabajamaa jechuudha. Eenyu maqaan keessan? Shagga. Haadha teenya shaggaa egaa guyyaa har'aa kan qarqaarsi nuti goone fudhattee qabattee bira ciisu jirta maal taatanii ciisu jirtanii? Hirriba isin dhufe moo rakkoo biraa jira? Mataan nama waafataara. Bo'oon nama waafataara. Akkasii? Ee. Hayyee mee haala rakkoo yookaan hongee beelaa kana wal qabsee wanti isin himattan maalidha? Akka dhuunfaa keessanii akka naannoo keessaniitti. Beelli moo? Beelli waan baddu. Qooqafa bulla. Midhaan nurraa bade. Waan horii gurgurannee ganna irraan fidne. Amma akkanuma rabbi nu nyaachise nyaataa liyaarra. Akkana jirra. Mee maal dhaamtan gaa uummata Oromoo hedduu jira abbaa qabeenyaa hedduu jira isaaniin maal dhaamtan maal jettaniin? Du'aayii godhaarra waan nu kennan kana muluu. Akka isin qarqaraniif maal jettan? Akka nu gargaaran kana du'aayii rabbi kennaati. Rabbi isaan dabarsaa jiraataarra. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Maqaa keessa yookaan haadha eenyu isiniin jedhan? Haadha eenyu? Maqaan kiyya waaritee haadha ushii naan jedhe. Haadha ushii mi'a guyyaa har'aa maaliif asitti argamtan iddoo kanatti? Guyyaa har'aa wanti asi argamneef hongeen caamaa nu muudatee mana maatii keenya waliin ko'oomnee maatii keenya waliin rakkannee waan fuunu dhabneeti gargaarsa asirratti gargaaramuuf asitti argamneerra. Gargaarsa asitti argamtan dabaree isin gahe moo akkammee lakkoofsa keessa jirtanii maqaan? Maqaan lakkoofsa keessa jirra. Maqaan keessa jirra. Mee haalli beelli amma isin keessa jirtanii akkamitti isiniin jira ollaan keessan firri keessan akkamitti jira? Firri keenya ollaan keenya akka itti jiru wanti nyaatu hin jiru badheessa irraa bon irraa facaafanne 3 facaafne 4 facaafne dhabne dawoon teen haga adhaa baalaa achi wanti biraa onnuun baane hamaama muka tokkotti fuune ibdatti hin kaayanne ollaan keenyallee akkasuma firri keenyallee akkasuma akka aanaa shaallaatti wal fakkaanne wantummaan munni tokkochi fuune ibidda kaanne hin jiru haga ammaa. Kanaafuu maal jettanii mee ijoollee teessan biyya alaa jiran warra gartee qarqaarsa kan akkasii godhaniif maal dhaamtan? Warra gargaarsa nu godhaniif haga irra waan isinit dabalee akka nu gargaartan isin haa godhu nullee rabbi haa kennu. Isin warra biraa hoo kan qarqaarre haga ammaa gartee calliseeru callisee haga beelli kunuu jiraachuu warra shakkee jira. Beela warra shakkee garuu ka quufe ka beela hin beeku akkuma jedhan sanii akkasanillee ta'ee shakkuu hin danda'a. Ka quufe ka beela hin beeku. Hin beeku waan ta'eef shakkuullee hin danda'a ammoo garuu shakkiisan kakka argu argee akka shakkii hin qabnetti argee ka'eeti ilaalee nu gargaaraara waan ta'eef kanaaf sunillee rabbi nuuf laaffisee haga rabbi nuu kennuuf akka nu gargaaru jenna. Ulfaadhaa galatoomaa maal dhaamtan ijoollee teessaniin? Ijoollee teennaa ulfaadhaa galatoomaa warri nu gargaare rabbi isin haa gargaaru rabbi isinii haa ta'u rabbi isinii haa kennu akka isin nuu kennitan kana rabbi dabalee isinii haa kennu dachaa jennee ergaa dabarsinaa. Ijoollee keenya koyeetti jirtan hundumti keessan galatoomaa horaa bulaa deebanaa dagaagaa isin beekaa wal beeynaa gaafa gargaarsa Booranaa gaafa gargaarsa Baalee gaafa gargaarsa Harargee qarshii gurguddaa kana caalu kennitanii har'allee gargaarsi yookaan deeggarsi mallaqaa isin gootan kunoo hawaasni keenya kunoo nam 1200 oltu iddoo kanatti argame kunoo waan isin ergitan argatee gammadee taa'aa jira. Kanarra immoo garaa nama nyaatu warroonni lakkoofsi isaanii keessa hin jirre warri maqaa isaanii hin galmoofne mooraa nuti keessa jiru kana hunda harkaan tumuu jiran. Sagalee qorqoorroo dhageessan hin beeku. Namni cufti harkaan tumuu jira mooraa nuti keessa jirru kana keessa alarraan jechuudha. Hawaasni beelahee waan jedhus waan godhus hin beeku asinnaa galte ammoo namni asitti argame nama baay'eedha. Warri beelahee balbala tumaa jiru ni jira. Uummanni kun warri ala jiru akka harkaan saamneef harka harkaan qabatee irra taa'u jira. As keessa ammoo nama rabbi galche malee kun ka humna hin qabne abbama barbaade dhufee harka fudhata. Saniifuu kan ammoo eeguudhaaf qaamni mootummaadhaan nu biratti argame waan danda'u hunda godhaa jira. Obboleewwan keenya kunoo akka Muhammad Amiin fa'aa as keessatti dadhabuu jiranii ijoollee keenya koyeetti jirtan waan isin hin jedhu hin qabu. Ila galatooma waan yaaddan harkadha waan sodaattan jalaa baha. Addunyaatti illee akhiratti illee ilmaa ilmoon teessan hin beelayini horaa bulaa deebanaa dagaagaa daraadhaa naaf jiraadhaa isin jedha. Yaa uummata keenya jirtan biyya keessa yaa kan fagoo dhiyoo biyyoota alaa teessan Isiyaa Afrikaa Awurooppaa Ameerikaa keessa yaa kan uummata gargaartan hundi keessan rabbi sinaa milkeessu duniyaa akhiraa keessan gumiin dagatamne taate gochi keessan keessattuu jiraattonni biyya arabaa keessa. Silaa biyya kanaaf kanatuun jedhee bayeessa himuu baadhu si beeka mootiin irra keessa rakkoo duniyaa akhiraa keessa sina baafatu rabbiin hayaatire kunu ta'ee gargaarsa keetiini. Yaa hawaasa keenya alaa biyya keessa rabbitu si jeesee qalbiin kee dureessa. Qabataa dhabaa koo gochi kee nu boonsa. Qabataa dhabaa koo gochi kee nu boonsa. Waan barana gootan maal jedheen odeessa waan isin nuuf taatan seenaatu galmeessa. Walitti nu haa qabu yeroo dhiyoo keessa waan fagaate nuuf dhiyeessa. Kadhataa tattaafannaan ture koonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Yaa ummata arjaa rabbi isin nuuf kenne gumaata keessanii mataa ol qabanne qabna ummata gaarii waliif waan kusanne. Hinfinnu yoo hammam sin galateeffanne taabii keessanii rakkataa sooranne. Diinni ummata keenya rakkisee hin gammanne waa yaade ka'ee hin arganne. Gargaarsaan bakka hin qiftanii ture koonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Walii birmachuun qalbii walii dhukkubsachuun hojiidhaan ragaa baatanii. Ummata gaarii kana yaa Rabbi gargaarii kenna kee hin dhumne sanaanii. Walii birmatee waan qabu ofirraa hiikkatee kaabaa kibba baadhihaanii. Qabee ol qabee ummata amleensaa cabee gaddaabee uummanni bal'aani. Rabbi nu jaarii hakki irratti nu gargaarii karaatti nu nambisinii. قل قب يا ربي موتي دنيا ديني هاتركون تأي غرغر سكتيني. قل قب يا ربي موتي دنيا ديني هاتركون تأي غرغر.